በነበረው ጭፈራ ሳውዲ፣ ቱርክ፣ ግብጽ ለግብጽ ነው። አብይ አሁን ከፍተኛ አጣብቂኝ ውስጥ ነው። ከጦርነት እንዳያፈገፍግ ኤሚሬትን ሊያጣ ሆነ። ወደ ጦርነት እንዳይቀጥል ግብጽ ሪሌቲቭሊ ደካማ ነች። አሁን የአሰብን ወደብ የአብይን እጅ መቁረጥ ግዴታ ነው ብለው ነው አዲስ አበባ ቅርብ ያሉት አማጽያኖች አብይ ሳይወደው ወደ ጦርነት እየገባ ኦሮሚያ ደቋል እኮ ኦልሞስት አፓርታይድ አይነት አገዛዝ ነው ኦሮሚያ ውስጥ እየተደረገ ያለው። ኢንጠላ ሐላ የሮ ወጂ ወልቀበቱ ጋፊፍ ዴቢ ሪዮ ሚዲያ ረት ጆሃር ጎዴራ አብይ ሲላመን ተናሎለት ሴኑን በርባዱ ገሩ አሞዲዱ እንደንዳው ኦሶን ጃላቲን ወልገሂ ገምታ አፍሪካ ቦዳ ሎለት ሴናሙፍ ዴማ አከሱማ ናኖ ኦሮሚያ ቲፊናኖን አማራ ይሄኛ ከነ ጥያራኒ ከን ዳዋማት እንጅሩ ሰባም ኒሳ ከናፍ ቆጳማት ጅራ አከሱማ ዋይ ኦሮሚያ ራ የሮ ጋፈተሞሞ አመንተና ኦሮሞን አፓርታይድ ጃላ ጅራ ጀቹዳን ይብሰቹዳ ጀቹ ulfaata kana me gaafif debi jowar kana waliin dhageeffanna akkasuma gartee afaan oromootti illee haga tokko isiniifin heeka an abdul mobile abrahi bagara debiidhaan gara channel kiyyaa dhuftan isinin jedha gaafif debi jowar xiinxalla siyaasa haala yeroo wajjin wal qabatu gartee akka nama inni mootummaa mormuu tokkootitti illee ta'e akkasuma gartee waa'ee xiinxalla siyaasaa irratti illee haga mootummaa mormuu eegale kana haga gartee miidiyaalee garagaraa irratti dhiyaatu kana kan kaleessaa kana gartee an adda ta'eetan akka kiyyatti adda ta'eeti kan natti mul'ate jechuudha. Humna guddoo takka jechuun akka milkaa'ina tokko waan akkasiisan tufuularraa mul'ata jechuun akka mormaa tokkootitti gaafif deebisan keessatti illee haala akkaataa nashaadhaa tokko irraa hamilee guddaadhaan haasa'ee innaa waan kanatu natti mul'ate jechuudhaan dura tokkoffaa biyya keenya keessatti lolli yeroo muraasa keessatti gartee eegaluudhaaf deema. Walgahii gamtaa Afrikaa walgahii UN Afrikaa ka gartee dhiheenyatti geggeeffamuudhaaf deemu kana bira dabranii lola eegaluudhaaf deeman osoo hin jaalatin jechuudhaan kan inni dubbate. Haasawa isaa dhageeffannee walitti deebina waa'ee gartee lola eegalamuudhaaf deemu mootummaa federaalaa fi TPLF jidduu akkasuma gartee Eertiraa fi Itoophiyaa dutti akkasuma waa'ee ኦሮሚያ keessatti illee jechuudha. ሳውዲ፣ ቱርክ፣ ግብጽ ትልቁ ዝናብ የዘነበው አሁን ለግብጽ ነው። ግብጽ ከኢትዮጵያ ጋር ባላላት ሽኩቻ ለረጅም ጊዜ የምትሞክረው የኢትዮጵያ ውስጥ ብጥብጥን ማባባስ፣ ከጎረቤት ጋር ማጋጨት፣ የኢንተርናሽናል ፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽኖችን ጫና ማድረግ ነበር። በአካባቢው የዚህን ያህል ጂጊ ወይም ደግሞ ደቦ አግኝታ አታውቅም። ጎረቤቶቻችን ምንም እንኳን በውስጥ ቢያደርጉ ሌላ ይቅርና ሱዳን ራሱ ለረጅም ጊዜ ተጠንቅቃ ነው ስትንቀሳቀስ የነበረችው። አሁን አብይ ከሱዳን ተጣልቷል፣ ከሶማሊያ ተጣልቷል፣ ከጅቡቲ ተጣልቷል፣ ከኤርትራ ተጣልቷል። እነዚህ ሁሉ ሀገሮች በቀጥታም ሆነ በተዘዋዋሪ የግብጽ አጋር ሆኑ። ያ ብቻ አይደለም፣ ከኤሚሬት ጋር በሚያደርገው ሲያደርግ በነበረው ጭፈራ ለረጅም ጊዜ ማንም ሲያጠቃው ወይም ደግሞ ኮምፕሌንስ ሲያደርግ አልነበረም። አሁን ግን ኤሚሬትና ሳውዲ በመጋጨታቸው ሳውዲ ግብጽና ቱርክ በጋራ አላያንስ በመፍጠር ከኤሚሬት በመቀጠል በሁለተኛ ደረጃ አብይ ላይ ነው ያነጣጠሩት። አብይ አሁን ከፍተኛ አጣብቂኝ ውስጥ ነው የገባው። ለዚህ ነው ባለፈው ሰሜን ላይ ትንሽ ጦርነት እንቅስቃሴ ሲደረግ እንደ ድሮው የማናፋት እንደ ድሮው የመሸለል ነገር አላየህም። የመርፈፍራት የመርበትበት ዜና ያለመስራት እና ጣት የመቀሰር ነገሮችን ነው እንጂ በለው ጣለው ድፋው የሚል ነገር ያልሰማነው እንደው በአሁኑ ወቅት ወደ ጦርነት ለመግባትም ከጦርነት ለማፈግፈግም ከጦርነት እንዳያፈገፍግ ኤሚሬትን ሊያጣ ሆነ። ወደ ጦርነት እንዳይቀጥል ከሳውዲ እና ከሌሎች ጋር ሊጋጭ ሆነ። አስቸጋሪ ጊዜ ውስጥ ነው ያለው። ወልጋሬፈና አማ ኢትዮጵያ ፊ ኤርትራ ጅዱቲ ገርቴ ዴብሲፋማት እንጅሮ ፊ አከሱማ ገርቴ ሞቱማ ፌደራላቲ ፊ TPLF ጊዱቲ ወልማገለቲ ገርቴ ዋሄ ወልወራንሳ አመንተነ ገርቴ ኢትዮጵያ keessatti dhohuudhaaf deema walwaraansaatu deemumaaf deema jedhameetiin gartee tilmaamamu kana walqabateeti kanarraa jechuudha kan isaan eegalan. Akkaataan hariiroo gartee Dr. Abiy biyyoota gartee ollaa isaa waliin qabaachaatiin ture Sumaalee wajjin walolu akkaataa gartee itti Sumaaleelaandi wajjin waa'ee galaanaa irratti amma dura Itoophiyaan galaana diimaa argatte jedhame san waan sanfaadhaan wal qabateetti natti fakkaata. Sumaaliyaa wajjin wal loluun Jibuutii wajjin Suudaan wajjin haga Eertiraatitti kana hunda wajjin wal loluun amman tana Ijipti salphumatti jiga yookiin ammoo guuza nama isiidhaaf hirmaatu argattee warri kunneen hundi gartee biyyoonni ollaadhaa kan gartee akka duraan fakkeenyaa fi Suudaan uf eeggannoodhaan biyyoonni gartee ollaa kennaa kunneen duraan hagamuu gartee yoo hatta yoo rakkinni jiraateyyuu bifa uf eeggannoodhaatiin sodaachaati haala akkasiitiin kan tarkaanfatamaatiin ture amma ifatti gareen kun hundi isaatiiyyuu jiga Ijipti ta'aniiti kan argaman. Ijipti kanaan dura Itoophiyaa keessatti wal waraansi yookiin ammoo gartee warra faallaa mootummaadhaa ta'e kan gartee mootummaa waraanusan deeggaruudhaan akkasuma gartee rabshaan jeequmsi adda addaa gartee biyyattii keessatti akka ka'u biyya akka nagaa dhabdu godhuu irratti akkasuma gartee karaa dippiloomaasiitiin Ameerikaa qabattee biyyoota lixaa kana qabattee karaa saniin gartee dhiibbaalee garagaraa godhaatiin ka turteedha malee akkanatti gartee salphumatti jiga kana hunda
hin qabdu turedha. Akkasiin gartee osoo amma kanaan gartee inumayyuu sadarkaa kanatti ka garee ijaaratanii biyyoota gartee ollaa Itoophiyaa jiran kana hunda qabattee Itoophiyaa akkasiin gartee qalabatii keessa galchitee hin beeytudha. Ammoo gartee osoo guni kanaan jiruyyuu michummaa yookiin gartee wadaajummaan saahibummaa mootummaa Abiyyii fi akkasuma gartee mootummaa Dubaayii jidduutti yeroo dheeraa gartee deemsifamaatiin ture duraan mormii hin qabu ture. Duraan gartee faallaan isaa hedduu hin ture dhiibbaan garagaraa shakkiileen akkasuma gartee haalli adda addaa dhufuu danda'a jedhameetiin shakkamuu malee ifatti gartee faallaa hin qabu ture. Amman tana ammoo mootummaan Dubaayii fi Saa'udii jidduutti gartee walitti bu'iinsi yookiin ammoo gartee wallolli uumamuun faallaa kanaatiin Saa'udii fi Tarkii fi Ijiptii waliigaltee tolfatanii garee tokko ta'aniitiin UAE itti aansanii dhiibbaa Abiyyi irratti geggeessaatiin jiran. Abiyyi takkaa gartee akkanatti dhiibbaa akkanaa dhiphina akkanaa kana keessa gartee seeneetiin hin beeku. Takkaa haala gartee waxxarama akkasiisan keessa seeneetiin hin beeku. Sababa kanaatiifidha. Dhiheenya kana gartee gaafa paarlaamaa irratti sanna fakkaata paarlaamaa dhiyoo tanaa irratti waa'ee gartee lola kaabaa kan gartee TPLF fi isaan jidduutti gartee amman tana gaarreeffannaa deemaa jiru kana irratti kaka'iinsi lolaa gartee akkaataa gaafa duraa sana osoo hin tahin haala gartee sodaa of eeggannoo taheen hatta zeenaa miidiyaa biyyattiitiin hin dalagamne akkaataan gartee gaafa duraa qabaa gadi nu dhiisaa zarraf jedhan sun hin jiru amman tana bifa tasgabbii qabuu fi sodaadhaa fi akkasuma gartee quba nama biraatitti qabu haala akkasiitu ture malee akkaataa lola kanaaf gartee isaan akka gaafa duraa zarrafiin suni wanni hin jirree fi sababa kanaatiifidha. Asiin lola kanarraa gartee of duuba deebi'uudhaa fi Dubaayiin dhaba. Lola kanatti ammoo deebi'uudhaa fi Saa'udii gamasiin gartee Saa'udii sodaata. Kanaaf akka lafee kokkitti rakkattee taheeti jechuudhaan akkaataan inni itti dubbate jechuudha. Maaliif Dubaayii jechuun biyya waci itti baaftee biyya gartee michuu wadaaja yeroo dheeraati. Saa'udiin ammoo har'an tana harki gartee Dubaayii Itoophiyaadha jetteeti gartee kan isin amantu garasi biyyoonni gurguddoon Itoophiyaa keessatti gartee durii investe godhuudhaan yookiin ammoo gartee saahibummaa Itoophiyaatiin beekaman Tarkii fi Saa'udiin walii galanii Ijiptii wajjin gartee walii galtee uumanii akkasiin Eertiraa duubaan dhaabbatuudhaa fi akkasiin salfii galanii duubaan dhiibbaa geessisaa jiran jechuudha. Sababa kanaatiin haalli deemamaatiin jiru dhiphina akkasiiti gartee kan uumaatiin jiru haala hamaa keessa jira jechuudhaan waan Jawahar jedhe kaanaa miti. ይሄ የግብጽ ቀለበት በዚህ ልክ ኢትዮጵያን የከበበበት ጊዜ ኖሮ ያውቃል እና ምንስ ማለት ነው ለውስጥ ፖለቲካ እንደ ዘንድሮ እንደ በዚህ ጊዜ ግን ተሳክቶላቸው ያውቃል። ግን እነሱ በሰሩት አይደለም። ቀለበቱን አብይን ይሰራላቸው ሙሉ በሙሉ አብይን ይሰራላቸው። የነሱ ኢንፋክት ግብጽ ሪሌቲቭሊ ደካማ ነች። አሁን ኢኮኖሚ ቀውስ አለባቸው፣ ብዙ ችግር አለባቸው። አሁን ግን ሶማሊያን እነሱ ባደረጉት ስራ አይደለም ወደ ራሳቸው መያዝ የቻሉት። አብይ ባደረገው ስህተት ነው። ጅቡቲን አብይ ባደረገው ስህተት ነው። ኤርትራንስ ቢሆን አሁን ኤርትራን በተለይ ሳውዲ አረቢያ ከኤርትራ ጋር የምትቆመው ኤርትራ ጅጊ ስለጠራቻት አይደለም ወይ ደግሞ ለኢሚሬት ብላ ብቻ አይደለም። ይሄንን ወደብ የአሰብን ወደብ አብይ ካልያዝኩ ብሎ የሚሄደው ለራሱ ለኢትዮጵያ አስቦ ሳይሆን ለኢሚሬት በእጅ አዙር ለመቆጣጠር ነው። ኢሚሬት በዚህኛው ሳይድ ያለው ቀይ ባህር ላይ የበላይነት ለመቆጣጠርና የሀገር ማፍረስ ቀውስ ለማስቀጠል ትፈልጋለች። ስለዚህ ሞተን እንገኛለን እንጂ ጅቡቲንም ሆነ የሶማሌ ወደቦችንም ሆነ የኤርትራን ወደቦች ኢሚሬት መያዝ የለባትም። ያንን ወደብ ደግሞ ለመያዝ እየተጠቀመች ያለችው የአብይ እጅ ነው። ስለዚህ የአብይ እጅ እንዳይዝ ከኤርትራ ጎን መቆም አለብን የሚል ካልኩሌሽን አላቸው። ሪሜምበር ሳውዲዎች ዲፕሎማቲካሊ ከግብጽ ጋር ይቆማሉ በናይል ጉዳይ ለረጅም ጊዜ፣ ግን ካላቸው ሌላ የኢንትረስት አጋርነት እንጂ ከኛ ጋር ጸብ አልነበራቸውም። ሳውዲዎች ከኛ ጋር ጸብ አልነበራቸውም። አሁን ግን የኢሚሬት ቀኝ እጅ ሆነን ስለመጣን የኢሚሬትን እጅ ለማቋረጥ የአብይን እጅ መቁረጥ ግዴታ ነው ብለው ነው እየሄዱ ያሉት እና ይሄ ከጎን ቁጭ ብላ ስታይ የነበረችውን ግብጽን ትልቋን ሳውዲ አረቢያን ሰጣት። ጎረቤቶቻችንን በሙሉ ደግሞ ከጎኗ እንድትሰለፍ አደረገ። Ijipti gartee kanaan dura seenaa keessatti akkasi gartee qalbatii keessa galfattee ni beekti Itoophiyaa jechuudhaan gaafateetiin seenaa keessatti Ijipti gartee walitti bu'iinsaa fi haalota gartee rabshaa adda addaa Itoophiyaan akka nagaa hin arganne haalota godhuu namoota gartee Itoophiyaa wajjin wal waraana yookiin gartee ripheerola adda addaa gargaaruudhaan jeequmsa kakaasuudhaan haala akkasii saniin gartee kan isiin deemtu malee amman tana milkaa'ina akkasii qalbatii kan ammoo gartee kan tolchee fi milkaa'ina isiin irraa argatte kana milkaa'ina amma isiin argatte kana qalbatii amma gartee Itoophiyaa keessa isiin galfatte kana qalbatii kana ka tolcheef Abiyyi mataa isaatiin maaliif jennaan Somaaliyaa fakkeenyaa fi gaafa dhiyoo
Ijipti yookiin barbaaddee dhayxee dippiloomaasiidhaan akkasii qabattee osoo hin ta'in dogongora Abiyyi hojjeteen Abiyyitu ari'ee isaanitti geesseedha. Jibuutiilleen akkasumatti hatta Eeltiraallee fakkeenyaaf amma waa'ee galaana diimaa galaanoo maal jedhamee gartee kan amma itti wellifame kana waa'ee galaana diimaan Itoophiyaadhaaf dhimma jiraatuuf jiraachuu dhabaati nama kun Itoophiyaadhaaf yaadamee galaana diimaa kana ofii barbaadanii Itoophiyaadhaaf yaadamee osoo hin taane harka lafa jalaatiin Dubaayiif haala mijjeessaa jirti jetteeti gartee Saa'udiin abadan osoo gartee nuti jirru moraa murma kennaa kan Eeltiraas ta'ee ka gartee Somaaliyaas ta'ee ka Jibuutiillee ta'ee Itoophiyaan asitti Dubaayiidhaaf Bahara Diimaa galaana diimaa isaaf haala mijjeessaa jirti. Bahara Diimaa kanarraa gartee Dubaay biyyoota gaanfa Afrikaa kana gartee diiguudhaaf deema waan ta'eef qabachuu hin qabu. Kuni moraa murma kennaati jetteetiin Eeltiraa wajjin dhaabatteedha. Eeltiraa yookiin dippiloomaasummaadhaaf saahibummaadhaaf barbaaddee ittiin dhayineedha. Akkaataa Abiyyi godherraahi asirratti galaanni diimaan Dubaayiif nurratti ijaaramu kana kan godhaatiin jiru ammoo harka Abiyyiin kan inni fayyadamaa jiru kan harka Itoophiyaatiin harka Itoophiyaadhaati kan muruu qabnu jiranii akkasiin gartee Eeltiraa Duubaan hiriiraatiin jiranidha. Yoo gartee asirratti fakkeenyaa fi Dubaay qabatte moraa murma kennaa jechuun Bahara Diimaa san shuuf jecha gartee amma dura Johaar jedhe tokko yaadadhe. Lolli kun gartee yoo akkanaan itti gartee kan fufu taate eenyuun akka waraanu lolli kun gartee eenyu jidduutti akka geggeeffamu tilmaamuun himuun iyyuu nama dhiba jedhee ture amma dura jechuudha. Jawaaran mallee asirratti waa'ee michummaa gartee Dubaay fi Itoophiyaa irratti mallayni guddaan gartee akkasii ganna qabe suni Dubaay irraa gara Itoophiyaatti karaa tokkocha ijaaree mana barumsaa tokkocha ijaaree misooma tokkorratti kan inni bahee hin jirudha. Mallayni gartee biiliyoona hangasii kan gartee Dubaay irraa Itoophiyaa irratti dhangala'e suni warra gartee qondaalota mootummaatii fi namoota gartee dhuunfaa irratti faca'ee namni gartee yoo naan falmu yoo jiraate kan kunoo gartee investii akkanaatti yookiin ammoo misooma akkana irratti bahee jedhu yoo jiraate waliin dubbachuudhaaf qophiidha jedheeti jira. Dhugumatti jira laata misoomni Dubaay gartee ijaarte jechuudha. Namicha Dubaay kana warri xiinxaltoonni gartee jiddugala bahaa gartee kan Arabaa kunneen Shayxaanul Arab jedhaniin. Akka jechuun akkasitti ibsan jechuudha. Hammeenya isaatirraa jechuudha. Innaa duuba amman tana osoo hin jaalatin Abiyyi gartee osoo lola seenuu hin fedhin dhiibbaa isaatiin dirqamee lolatti seenuudhaaf deema walgahii gartee gamtaa Afrikaa kanaan boodatti jechuudhaan kan gartee Johaar dubbate jechuudha. Meelaal kaamma. Lola seenan ammoo Saa'udii wajjinis akeekkadhuusu duuba jira. Kanaafidha gartee dubbiin lafee kokkeetti rakkatte ka jedhan sawwanni taateef. Dubaay hoo maaliif dirqama gartee akka lolatti seenamu barbaade? Abiyyi gartee haga gartee lolli amman tana hin barbaachisu jedhamee yeroo dubbatamuyyuu mee Dubaay nurraa gartee qabbaneessaa karaa sanii ni haga jedhuu taatiitti gahee jechuudha as keessatti dubbate jechuudha. Asirratti ammoo Dubaay ammoo maaliif gartee kan isiin lolatti seenuu barbaaddu wal waraansa Suudaan keessatti deemaatiin jiru. Kan Saa'udiin gargaartu mootummaa biyyaatti, kan Ijipti gargaartu mootummaa biyyattiiti. Ammoo gartee kan Abiyyi deeggaru, kan Abiyyi gartee gargaaraatiin jiru, namicha gartee milishaa sani ka gartee Suudaanii waraanaatiin jiru. Ka Dubaay deeggartulleen isa jechuudha. Namicha gartee milishaa sani ka gartee Suudaanii waraanaatiin jiru. Inni waan laaffataatiin jiruu fi warri gartee isa Suudaan waliin dhaabbateetiin isa san gara isaa san gartee lolaatiin jiru. TPLF achi keessatti hirmaattee jirti. Saa'udiin achi keessatti hirmaatteeti jirti. Eeltiraan keessatti hirmaatteeti jirti. Ijipti keessatti hirmaatteeti jirti. Sababa kanaatiin dhiibamaa jira jechuudha. Warri gartee milishaa sun jechuudha. Sababa kanaatiin Itoophiyaa keessatti dirqama lolli eegaluudha qaba. Loltoonni gartee gamasiin garee san irra mo'ataatiin jiran, irra aanaatiin jiran, irra gartee jabaachaatiin jiran san duubaan eenyutu gargaare? Saa'udiin humna jabaadhaan duubaan jirti. Ijipti humna jabaadhaan gartee duubaan jirti. Warra mootummaa gartee ka Suudaan san jechuudha. Dubaay ammoo warra isaan lolu san waliin jirti. Abiyyilleen warra isaan lolu san waliin jira jechuudha. Ameeti mo'ennu namicha jiranaala san jechuudha. Kanaafuu yeroo gartee gamasiin akkasiin humni kun jabaatee garee isaanii kan injifataa jirutti Dubaay ammoo falli karaan gartee isiin qabatte maalinni lola kanarratti lola biraa cinaan ka Itoophiyaa kana bantee TDF humni TDF ka gartee achiin sanii loluun jiru gamanatti deebi'a ka Eeltiraa gartee gamanatti deebi'a sababa kanaatiin achirraa lolli sanirraa akka laafuu fi dirqama ka Itoophiyaa kana keessatti gartee ka Itoophiyaa kun eegaluu qabaadha yoo akkas tahe malee na harka injifatamuu deemaadha. Duuba Ijiptii fi Saa'udiinis sun akka injifatamuun barbaadan jechuudha ka Suudaan sunis asiin Dubaay ammoo gartee maqaa galaana diimaa kun akka gartee maqaa Dubaay hin dhahamullee hin barbaadan jechuudha. Innaa Dubaay gartee wanni dirqama lola kana eegaltu malee jedheetiin akkasitti gartee mootummaa Itoophiyaa yookiin gartee Abiyyi wanni itti dhiibuuf duuba maalinni sanirraa faana as jijjiirsuudhaaf humna sanii diqqeessee humni sanii gamanatti akka qoodamuufidha jechuudha. Innaa kanaaf hedduutu akka garaa nama nyaata. Shuuf amma gartee asirratti biyyi hundinuu gartee Itoophiyaa biyya guddoo tananii barbaadu. Akkasuma gartee akkuma jenne kan Suudaan keessatti namni hundinuu gartee akkasitti hirmaataati jira. Shayxaanaan gartee warri amma TPLF sunis achi keessatti gartee akkana hirmaataa jira. Shayxaantichi gartee siyaasis achi keessa hirmaatee jira.
warri sun gartee gamaadha isaa deebi'uuf namichi Dubaay lola eegalchiisuu fedhachuudha Itoophiyaa keessatti dirqameetiin akkasiin gartee irratti seenuu deemaadha mee በሳውዲ ድጋፍና በሌሎች በቱርኮች ድጋፍ በግብጾች ድጋፍ የሱዳን ጦር ኃይል ሳውዝ ኮርዶፋን ላይ እየገፋ እየመጣ ነው። ያንን ዲፍሌክት ለማድረግ ያንን ለማስቀየስ ሱዳን ውስጥ እየተንቀሳቀሱ ያሉ ከዚህ በፊት አይ ቲንክ አርሚ 70 ነው የሚባሉ መሰለኝ ህወሓት ታዋጊዎች አሉ። ኢትዮጵያ ውስጥ ጦርነት በማስከፈት አንድ የህወሓት ጦር ወደ ኢትዮጵያ ፎከስ እንዲያደርግ እንዲሁም ደግሞ የኤርትራ ኃይልም የሱዳን ኃይል እየደገፈ ነው ብሎ ስለሚጠረጥሩ የኤርትራም ኃይል በራሱ ጦርነት ተጠምዶ ከሱዳን እጁን እንዲያወጣ ይፈልጋል ኤምሬት ኤምሬትስ አብይ እንደምንም አድርጎ ሰሜን ኢትዮጵያ ላይ ጦርነት እንዲጀምር እየገፋቸው ነው። ይሄ ባለፉት ወራት እየገፉ ነበር ሪዚስት እያደረገ ኳሷን እያንደባለ ነበር። አሁን ግን አርኤስኤፍ ከፍተኛ ጫና ውስጥ እየገባ ስለሆነ በተለይ ደግሞ ሳውዲ ኃይሏን ጨምራ ከመጣች ወዲህ የሱዳን አማጺ ከፍተኛ ጫና ስር ስለገባ ያንን ጫና ለማቃለል የግድ ኢትዮጵያ ውስጥ ጦርነት መጀመር አለባቸው። ለምንድን ነው ሰሜን ሸዋ የአማራ ክልል ሰሜን ሸዋ ኦሮሚያ ሰሜን ሸዋ ወሎ ላይ ሰሞኑን ኢንተርኔት አጥቶ ከፍተኛ የአየር ድብደባ እየተካሄደ ያለው ሰላሌ ላይ ምዕራብ ሸዋ ላይ ደቡብ ምዕራብ ሸዋ ላይ በኦሮሚያ ውስጥ ይሄ እየተደረገ ያለው ማለት ነው። የላኛውን ጦርነት ከትግራይ ኃይሎችና ከኤርትራ ጋር ጦርነት ከገባው አዲስ አበባ ቅርብ ያሉት አማጽያኖች ጫና እንዳይፈጥሩበት አስቀድሞ የማዳከምና የማቃለል ስራ ነው እያደረገ ያለው። ብዙ አሁን በስፋት በዲፕሎማቶች ወገን እየተወራ ያለው ከአፍሪካ ዩኒየን ስብሰባ አይ ቲንክ ከሳምንት በኋላ ያ ከተጠናቀቀ በኋላ ወደ ጦርነት እንገባለን የሚል ነገር ነው እየተናገሩ ያሉት የአብይ መልእክተኞች ማለት ነውና አሁን የምታየው አብይ ሳይወደው በአዛዦቹና በአሽከርካሪዎቹ የኤምሬት ሰዎች ተገፍቶ ወደ ጦርነት እየገባ መሆኑን ምናየው። ኦሮሚያ ላይ ስላለው ሁኔታ እስቲ እናውራ። ኦሮሚያ ዳቋል እኮ የኦሮሞ ህዝብና ኦሮሚያ ያለ ህዝብ በሁለት መልኩ የተወደው። በአንድ ወገን አብይ በፈጠረው ጦርነት እየተወቀጠ ነው፣ እያለቀ ነው፣ እየረገፈ ነው። በሌላ ወገን ደግሞ አብይ ኦሮሞ ጉያ ውስጥ ተወሽቆ በኦሮሞ ህዝብ ከሌላው ጋር በሚያደርገው ግጭት ጠላት በየጎኑ አብስቶበታል። ሉክ ብዙ ማስታወስ ያለበት ኦሮሚያ ውስጥ ያለው ጦርነት ከጀመረ አሁን ወደ 8ኛ ዓመቱ እየሄደ ያለው ይሄ ጦርነት በምዕራብ ወለጋ ጫፍ አሶሳ ጫፍ አካባቢ ጀምሮ አሁን ኦሮሚያ ሙሉ በሙሉ አዳርሶ የደጋው አርሲ፣ ምዕራብ ሐረርጌ፣ አራቱ የሸዋ ዞኖች ወድመዋል። ህዝቡ ጦርነት ሰልችቶት ጦርነት አድቅቆት የቻለው ትንሽ ገንዘብ ያለው ጥሎ ወደ ከተማ ገብቷል። ገበሬው ግን ልጆቹን አጥቶ ንብረቱን አጥቶ በህይወት የተረፈው በፈጣሪ እጅ ነው ያለው። ኦፍኮርስ አይዘገብም፣ ኦፍኮርስ ሽፋን አያገኝም። ግን ኦሮሚያ ውስጥ ያለው ሰፈሪንግ በነገራችን ላይ ኦልሞስት አፓርታይድ አይነት አገዛዝ ነው ኦሮሚያ ውስጥ እየተደረገ ያለው። ኦሮሚያ ውስጥ ያሉ ህጎች ሌላ አካባቢ ያሉ። ለምሳሌ ከህዝብ የሚሰበሰበው ገንዘብ 17 የተለያዩ አይነት ስሞች ከዋናው ግብር ውጪ ማለት ነው። የቡሳ ጎነፋ፣ የሚሊሻ ልብስ፣ የሚሊሻ ምግብ፣ የኮሪደር፣ የፓርቲ መስሪያ ቤት 17 አይነት መዋጮ ይሰበሰባል። ይሄ መዋጮ ግን የሚሰበሰበው በማባበል በማግባባት አይደለም። አልከፍልም ካልክ ትገደላለህ። መዓት ሰዎች ስለጥፍ ነበረ የሚሊሻ ገንዘብ መክፈል ስላልቻሉ፣ የፓርቲ መስሪያ ቤት መክፈል ስላልቻሉ መታሰር አይደለም የተገደሉ መዓት ሰዎች አሉ። ምዕራብ ሐረርጌ ላይ፣ አርሲ ላይ፣ ወለጋ ላይ እና ሌላው አካባቢ ካለው የበለጠ ጭቆናው ኦሮሚያ ውስጥ እኮ ያሉ እስር ቤቶች በነገራችን ላይ ቅድም ለልደቱ ስለነገሩ ነበር። ቢሾፍቱ ያለው የልደቱ የተወሰዱት ቤት አለ አይደል? የቶርቸር ቻምበር አድርገውታል። ኦሮሚያን ረግጠን ከገዛም በኋላ ሌላውን ኦሮሚያ ላይ ቆመን ሌላውን መከላከል፣ ኦሮሚያን ረግጦ የመስበር ሌላውን ደግሞ በተቻለ መጠን የመከላከል ስራ ነው የምንሰራው ብሎ ስለሄዱ ኦሮሚያ ላይ በጣም ከፍተኛ የማድቀቅና የማውደም ስራ ነው። ወልጋሂ ዩኤን ከገገፈሙዳፍ ደሙ ካና ገቹን ከቶርባን ቦዳ ካና ቦዳ ሂን ኤገላመ ጀዳሜቲ ሎሊ ገርቴ ካን ኤገማቲን ጅሩዳ ሁምኒ ገርቴ ገመስ ጅሩ ገማና ገርቴ ካናቲ ገርቴ አካ ቢዚ ተውዳፊ ይሄኛ ካና ገርቴ ናኖ ወሎ ከገርቴ አማራ ካናፊ ፋኖ ረቴቹዳ አከሱማ ኦሮሚያ ከይሰቲ ሰላሌ ሸዋ ባሃ ገርቴ ካኔን ከይሰቲ ሁምነ ጥያራቲን ኔትወርኪ በለሰኒ ሀሌላ ጅራኒ ፋኖ ፊ ገርቴ ወቦ ጀቹዳ ያሌላ ጉርጉዳዳ ገርቴ ገጌሳ ጅራኒ የሮ ገርቴ ምትሎላ ሰን ኤገለቲ አሲን ሁምኒ ገርቴ ወቦቲ ፊ አከሱማ ገርቴ ከፋኖ ከገራ ሸዋ ኩኒ akka gartee dhiibbaan irratti hin goonee fi akka gartee biiziin hin goone akka dhiibbaan irratti hin goonee fi kana jalaa gartee laaffisuu qabna humna kanaa laaffisuu qabna sababa jedhuuni haleellaa ኔትወርኪ በለሰኒ ጥያራን ገጌሳቲን ጅራኔዳ ካሜራ ገርቴ ካናሚች ራት ጋፋቴ ኦሮሚያዳ ዋሄ ገርቴ ኦሮሚያን አከም ከሰ ጅርቲዳ ኦሮሚያን ገርቴ አመንተና ቡሎይቴ ጅርቲ ካራላማኒ ካራን ቶኮ ሰበብ ገርቴ ወሬ ብልጽግናዳ አብይ ሞቱማ ኦሮሞ ከነሞ ገርቴ አን ኦሮሞ ዳጅሩኒ ኡመታ ገርቴ ከሰቲ ዶካቴ ዲነቲ ቢቱዳን አማ አኳን ገርቴ ኦሮሞን
waan kana gartee waan isaan godhaa jiran kan hunda Oromoo godhaa jirutti diina Oromoo irratti heddummeessuudhaan kabira ammoo gartee saamicha apartaayidii jechuudhaan ibsa asirratti wanni Oromiyaa keessatti geggeeffamaatiin jiru apartaayidii jedha. Apartaayidii gartee kan South Africa san jechuudha. Ka gaafa duraa gartee faranjoonni kana jechuun gartee namummaa irraa mulquu akkasuma gartee akka mirga abbaa biyyummaatii falmachuu miti namummaan irraa mulqamee Oromoo yoo ta'e gartee hidhamuu ajjeefamuu miidhamuu jechuun akka baqa guutumatti ufitti amantummaan namummaa tunuyyuu dhabamtu. Apartaayidii jechuun kaa waan salphaa miti. Apartaayidii jechuun ni dandeenya jedhe. Naannoo biroo keessallee kan gartee addatti miidhamaatiin jiru kan adda baafameetiin miidhamaatiin jiru kan irratti xiyyeeffatame kan gartee akka inni mataa ol hin qabanne kan biroo ittiin gabroomsu haala jechuutiin jechuudha kan inni lafa kaa'ee waan Jawaar jedheedha. Waa 17 ol kan naannoo biraa tokko keessatti illee deemsifamnetu Oromiyaa keessatti deemsifamaatiin jira. Maqaa gibiraa, maqaa buusaa gonofaa, maqaa gartee uffata milishaatii fi nyaata gartee waraanaa maal jedhamuun kun hundi Oromiyaa irratti akkasitti deemsifamaatiin jira. Kun ammoo gartee fedhaan maaliidhaan osoo hin tahin dirqamaani. Ka gartee yoo kafaluu didda haga sadarkaa ajjeefamuutitti yeroo gargaraatitti maxxansaatiin ture Harargee gartee fakkeenyaaf Wallaggaa Shawaa iddoo gargaraa keessatti uffata gartee yookiin milishaa yookiin ammoo gargaarsa gartee buusaa gonofaatii kafaluu didde jedhamee nama hedduutu gartee itti ajjeefamaatiin turedha. Milishaan gartee akkas laaftumatti gartee mataa nama dhahuudha. Dhiibbaa kanatu gartee keessatti deemsifamaatiin jira. Uummanni biroo haga tokko gartee lallaba nuti lallabnee fi akkasuma gartee ijaarama amma dura nuti goone saniin haga tokko gartee waan kun barame malee duraan gartee Oromoon numayyuu akka waan hin miidhama hin qabneetittidha gartee akkasitti kan deemamaatiin ture. Kanaaf Oromoon haala akkasiisaniin hedduu gartee miidhama hacuucama hamaa gartee akkasiisan keessa jira. Lolli akka gaafa gartee Abiyyi dhufeetti waggaa 8 guutuun Oromiyaa keessatti gartee kan geggeeffamaatiin jiru naannoo hunda dura gartee kan eegale Oromiyaa keessatti kan haga ammaatti keessatti deddeeffamaatiin jiruleen Oromiyaadha. Sababa kanaatiin gartee Oromiyaan daakama hamaa keessa jirti jechuudha Oromiyaa kan inni ibse. Waa'ee Dubaayii fi Saa'udii kanarratti isaan lachuu Ameerikaatu ergata. Garuu warra jiddugala bahaa kana keessa xiinxala siyaasaa gartee kan hayyoota akka Jawaar yookiin warra saayinsii san qofaa miti. Nuti illee xiinxalina. Xiinxalli wallaalaallee beeki bareedaadha. Saa'ud Arabiyaa fi Dubaay amma Ameerikaan kan filatti osoo jedhame amma akka kiyyatti. Ameerikaan Israa'elitti aansitee Saa'udiidhaan taphan beektu. Saa'udiidhaan hin qoostu. Saa'udii faayidaa isiitiif barbaaddi. Ameerikaan baay'ee biyyoota tokko akkuma gartee ergatuma gartee dippiloomaati mataa erga diinagdee guddaa isii irraa argatu caalaa faayidaa isiin irraa gartee akkasii argattu haga sundaa miti jedheeti yaada. Jechuun laafaa jechuu kiyyaa miti. Amma biyyoota Arabaa keessaa adda durummaadhaan Saa'udii, Dubaay, Ijipti kanneen adda duratti kan jiru jechuudha. Garuu Saa'udiidhaan qoostu Ameerikaan. Saa'udii waan ittiin jijjiirtu hin qabdu. Saa'ud Arabiyaan ekonomiidhaan jiddugala bahaa kana keessaa kan isiidhaan dorgomu hin jiru. Sababa kanaatiif illee ni barbaaddi. Meeshaa Ameerikaa bitachuudhaan toppiidha. Biyyi Saa'udii dursu waan jiru irratti fakkaatu. Jiddugala bahaa kana keessaa Saa'udii dursu hin jiru. Ka Saa'udiin dorgomu hin jiru. Akkuma addunyaatti illee toppii irraa biyya jira keessaa takka jechuudha. Ameerikaan ammoo biizinasa. Akkasuma Gaaza. Gaazni addunyaa kanarratti dhiibbaa guddaa kan gaggeessu humna guddaa qabu kan gartee Saa'udiiti. Duuba ka Saa'udii kun xiqqashumatu qabnaa addunyaa kana guutuutu raafama jettee Ameerikaan gartee akkasii amantii jechuudha. Kara biraatiin ammoo Iraan, Israa'el. Haala gartee walxaxaa jiddugala siyaasa bahaa kan Ameerikaa fi Iraan, Ameerikaa fi Iraanii fi Israa'el waan jedhamu kana hunda as keessaani kan isiin to'attu. Duuba haala kana hunda isaa dhabuun feetu. Osoo wal dorgomsiisan yamman waan kan filatta waan jedhamu tokko hin jiru. Osoo akkas jedhame amma akka kiyyatti Saa'udiidhaan waan dorgomu tokko illee hin qabdu jechuudha. Dubaay gartee jaalallee sii taatullee saahiba sii taatullee jechuudha. Dubaay tuni ka gartee biyya xiqqashoodha. Asirratti Numaa Jawaar gartee naggada qofaa fi kan isiin barbaaddu inumayyuu gartee Abiyyiin akka mootummaatti osoo hin ta'in yeroo hedduu Dubaay Saawudiyaa keessatti illee biyyoota garaagaraa keessatti illee olaalle warra gartee finqilee lolaa warra gartee riphee lolaati kan isiin bira dhaabattu malee mootummaa miti jedhe. Dubaayii fi Tarkiin ammoo gartee mootummaa bira kan isaan gartee dhaabbatanidha. Maaliif faayidaa biizinasaati kan isaan barbaadan, naggada kan isaan barbaadan, misooma kan isaan barbaadan. Saawudiin fakkeenya lafa qonnaa kan isiin feetu. Garuu Dubaay ammoo albuuda daa'imman adda addaa gartee saamuudhaa fi yeroo hundayyuu biyyi sun diigamtee biyya diigamte keessaa waan akkasii saamuu feetidha. Amman tan ammoo Abiyyiin akka gartee garee shiftaa mootummaa loluu tokkootitti biyya diiguudhaaf loluu tokkootitti akkasii fudhattee itti fayyadama jette waan Jawaar jedheedha waan jedhee miti. Akkasitti itti fayyadamuu feetidha. Kanaafuu kanaadha gartee kan deemamaatiin jirudha. Innaa sababa kanaatiin Saa'udii jechuun Ameerikaa jechuutti fudhaan. Dubaay illeen akkasuma ta'ee garuu ammoo Saa'udiidhaan dorgomtu Ameerikaan. Diinagdeedhaanis dippiloomaasii siyaasaatiinis
Faayidaa isiitiifillee Dubaay Saa'udiin tuqamte taanaan Ameerikaan jiddu gala bahaa keessatti tuqamte jechuudha. Biyyoota Arabaa biroo Kwaatarii Dubaay maal dhiisi. Kan akka Saa'udiidhaa utubaa Ameerikaadhaa ta'e hin jiru jiddu gala bahaa kana keessatti. Innaa biyya teenna keessatti akka amma gartee Joohar jedhu kanatti yoo gartee kan deemamu taate keessattuu shayxaanan lameen kun jara lameen akka shayxaana lamaatitti fudha. Dubaay fi Saa'udii jechuudha jara lameen kana. Biyyaa bitan hooggantoota lameen san hin baane. Biyya shayxaanni lameen irratti fedhii isaa geggeeffatuudhaa fi sirbaatiin jiru tahaa jirti jechuudha biyyi teenna. Dhugumatti baay'ee tokko nama yaaddessa baay'ee tokko nama rifachiisa. Hundaafiyyuu waan itti aanu walumaan ilaallaa gaafiif deebiin gartee Joohar viidiyoon sun dheeraa gartee gara sa'a lamaatti dhiyaatudha. Xiinxalla birootillee gartee keessaa murree waan haala yerootiin wal qabatu viidiyoo biraatiin isinitti deebi'a. Abduu Abduu Moobaala biraan qophii biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura.